Yoonii fi wanti bid'aa ta'e hundi jallina ka ta'u taate, anta takuunu fi wasaxil jahiim. Fahama jetti inni. Bid'aan hin qooddamaaf ragaa qabaateetii miti jechuudha. Hadiisa kanarraa fahamamaa jedhe. Rasuulli bid'aan bakka lamatti qooddama hin jenne. Bid'aan hin qooddamu, hundumti isaatiitu jallinaa jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Inni immoo maal هذا فهمك من كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jechu jira? Bid'aan bakka lamatti qooddama jechuudhaaf kanarraa fahamamaa jedha hadiisa kanarraa. Fahmi eenyuu nuu kaahuu jirta, obboleessa koo? Fahmii kan kee yoo ta'e, laa, Qur'aanaa fi hadiisa fahmii kan keetiin hin deemnu nuyi. Fahmii salaftootaa yoo ta'e, kitaaba asbaatiitiin nutti agarsiisa. Ati rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam, وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار jedhan nabiyyi Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Akkana jechuun maal jechuudha? وكل بدعة ضلالة هنا, wanti immoo bid'aa ta'e hundinuu, wanti guyyaa keessa argame hundinuu jallina jechuu miti. Kulla jechuun asitti ay أغلب, wanti guyyaa keessa argame irra hedduun isaadha kan jallinaati jechuudha. Wanti immoo kan jallinaa ta'e kan ibiddaati jechuudha. Amma immoo wanti guyyaa keessa argame hundi bid'aadha. Wanti immoo bid'aa ta'e hundinuu jallina jechuun fahmii kee qofa. العلماء ما فهموا هكذا، والسلف والخلف ما فهموا هكذا. سلفا في خلفني أكنتهم فهمني، إنما سلفا في خلفني وانت إسان الرا فهما مو guyyaa keessa argame kana irraa gaariitu jira, badaatu jira jechuudha irraa fahaman ulamaa'iin. Akkasuma salafaa fi khalafni fahmiin kun fahmii keenya qofaa miti. Umar ibn al-Khattab فهم هكذا، Uthman فهم هكذا، Umar, Uthman, Abu Bakr Siddiq akka nuti fahamnetti fahamne. Wanti guyyaa keessa argame irra hedduun isaa jallina, wanti immoo gaariinis ni jira jechuudha irraa fahaman. Umar ibn al-Khattab أليس جمع الناس على صلاة التراويح؟ Salaata taraawiihaa irratti nama walitti hin qabne. Salaata taraawiihaadha ammoo zabana Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam namni hundinuu qoba qobaatti salaataati ture. Garuu immoo Umar ibn al-Khattab maal godhe? Ummata kana walitti qabee, imaama tokko irratti walitti qabeeti وقال نعمت البدعة هذه. Bid'aan kun waa tolte jedha Umar ibn al-Khattab. Bid'aan kun waa tolte jedha Umar ibn al-Khattab. Osoonii fi wanti bid'aa ta'e hundinuu jallina akka ta'u ta'e, akkamitti waan jallaadhaan hima Umar ibn al-Khattab waa tolte jedha? لا، ما كان يقول ذلك. ثم عثمان ibn Affan akka bid'aarraa wanti gaariin jiru fahameeti jira, akkasuma hojjeteeti jira. Zamana Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam Qur'aanni akkanatti walitti qabamee hin jiru ture. Eenyutu walitti qabe? Uthmaan ibn Affan. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam kana hojjedhaas hin jenne, ofiifis hin hojjenne nabiyyiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Garuu immoo Uthmaan ibn Affan جمع هذا, kana walitti qabe. Abu Bakriin irratti hin inkaarre, Uthmaan, Umar illee irratti hin inkaarre. إنما قبلوا ذلك. Maaliif jennaan, maaliif qeebalan jennaan, wanti guyyaa keessa argame hundi jallinaa miti waan hubataniif. Jarri fahamii bal'oo qaban, akka waa biyyaati miti, sammuun duudduu hammanaa miti. Laa, إنما fahmii jabaa waan qaban waan ta'eef, Rasuulli Rabbii Qur'aan akkanatti hin keenye, akkamitti keessan jenne. إنما waan gaariidha, Qur'aanni kun akka inni gidduu namaatii hin banneef yoo akkanatti walitti qabnee keenya yoo jennaan, Abubakri qeebalee, Umarillee qeebale. Nam tokkollee namni Usmaaniin ati waan Rasuulli Rabbii hin dalagin daladdee, kun hin ta'u, kun jallinaa, wanti immoo jallina ta'e kan ibiddaati jedhe hin jiru. هذا الحديث، حديث أتي رقا قلت وانت قيا كيس أرقم هندي جلنا جت كان عثمان سمع وأبو بكر سمع وعمر سمع، ولكن أكنتهم فهمنا. فهمين جراتي في فهمي كيت ولا به. أتي فهمت أنه جلنا يجرى فهمت، قروا ما كنت ونقر. وانت مو علماء salafni khalafni irraa fahame maanni? Wanti guyyaa keessa argame waan gaariitu jira, akkasuma waan badaatu jira jechuudha irraa fahaman. Akkasuma Imaam Shaaficiin نص على أن بدعة تنقسم إلى قسمين. Imaam Shaaficiin akkasuma bid'aan bakka lamatti qoodamuu irratti dubbateeti jira. Maal jedha? البدعة ضربان، مذمومة وممدوحة. Bid'aan bakka lamatti qoodamti jedha, faarfamtuudhaa fi arrabfamtuutii jirtii jedha. Wanti kitaabaa fi hadiisaa fi ijmaaca ummata islaamaatiin walgale, inni kun bid'aa faarfamaadha jedha. Wanti immoo kitaabaa fi hadiisaa fi ijmaaca ummata islaamaa faalleesse, inni kun bid'aa arrabfamaadha jedheeti Imaam Ashaaficiin dubbate. Imaam Ashaaficiin salafaa fi khalafni fahmii keenya irra jiran. Fahmiin nuti siif himuu jirru kun fahmii keenyaa miti, osoo fahmii salafaa fi khalafaa, fahmii culamaa'iidhaati. Amma fahmiin kee wanti bid'aa ta'e hundinuu jallina jechuun kun fahmii kee qofa. Yoonii fi wanti bid'aa ta'e hundi jallina ka ta'u taate, أنت تكون في وسط الجحيم. Ati walakkaa ibiddaatti warra gubatu irraa taata. Maaliif jennaan? أنت تقرأ من هذا المصحف والرسول ما جمع هذا المصحف. أتي قرآن كان نقرأ رسول ربي أكنت ورتين قبني عثمان ورت قبه. وانت مو رسول دلقي وانت قويا كيس أرقم جلنا يوني فتا قرآن كان ورت قبون جلنا جتشولته. إذن أتي قرآن كان قرأ جرتا تعذب على هذا؟ لا، أعوذ بالله، لا يقول هذا عاقل. نمني عقلي قبو أكنن جل. إنما وانت قويا كيس أرقم akkuma imaam shaaficiin jedhan bakka lamatti qodama, gaariitu jira, badaatu jira. Wanti kitaabaa fi hadiisaa wal galee inni sun gaariidha, wanti immoo kana faalleesse inni sun badaadha. Haadhaa huwa alfahmu saliim, fahmiin nagaa nama baasu kana abbaate. Amma ammoo jallina jechuun suni haadhaa khata, dogongora, sirreeffadhu. أنتم جعلتم العيد ثلاثا والرسول قال صلى الله عليه وسلم لا عيد إلا عيدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمني مسلمة هندنو بكا جرتن هندتين أغاني في رحمة ربي إسين الرها جرات سنين جتشا بقى ربين جاءك بجما في جاء جالتما باتي ربيع الأول باتي نبي ربي عليه الصلاة والسلام كيسا جمع الدنيا نوف بهن إسين جاي سنين جتشا. هر إن شاء الله تبارك وتعالى شبها وهبيان مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم مرمود أفجتشا شبها سين قبتي ديم تتكا دبنا إن شاء الله تبارك وتعالى أنقد أماتين وجنت هذا نسين جدا. أنتم جعلتم العيد ثلاثا، الرسول صلى الله عليه وسلم قال لا عيد إلا عيدين. ما جدًا أمني وهبي يا مولد نبي ربي عليه الصلاة والسلام أركود أفجتشا وانتي إسان قبتني ديما. ما جدًا نبي ربي عليه الصلاة والسلام لا عيد إلا عيدين، عيدين عيدي لما ملهن جرو، عيد الأضحى وعيد الفطر. عيدين عيدي لما ملهن جرو، عيدي أضحاتي في عيد الفطر ملي عيدين براهن جرو جدني جدًا. Isin immoo ciidii sadi gootanii ciidii mawlidaa itti dabaltanii jedhan. Fanaqulu lahum naxnu maa qulnaa dhalik, ni jennaan nuti mawlinni ciidiidha hin jennee jennaan. Wa in qaaluu bal qultum dhalik, yooniif immoo jettaniittu kan jedhan tahe tajawuzan osomanii fi kan jennu taate laysa almacnaa macnaan ciidii jechuudha akka ciid al-adhaatii fi ciid al-fitriiti jechuudha miti. أحكام عيد الأضحى في عيد الفطر دا قبا جتشومتي، إنما يوم فرح وسرور جتشو أمله قويا قمتشوتي جتشو أمله عيدي أك أضحاتي في فطريتي جتشومتي. وهذا يصح قويا عيدي تكون قويا قمتشو تكو عيدي جتشون نجا نبي ربي عليه الصلاة والسلام ما جدا حديث إمام أحمد وديسا كيستي قويا جمعة قال هو يوم عيد للمسلم، قيان جمعة دا قيا عيد مسلماتي جدا. أكنت النبي عليه الصلاة والسلام عيدي أكا أضحاتي في عيد الفطر يجومتي، عيد الأضحاني في عيد الفطرين أحكام أوف دند إكب قيا عيد الأضحاتي في عيد الفطر دا صلاة كيس صلاة سنة قدام. أما قيا براتين مو عيد يوني في جنة تاتي akka ciid al-adhaatii fi ciid al-fitrii sanitti ciidii salaatuun sunnaa godhama jechuu osoo hin taane guyyaan suni guyyaa gammachuutii jechuudha. Akka nabiyyi rabbii alayhi salaatu wassalaam jedhan guyyaa jumcaarraa maal jedhan huwa yawmu ciidin lilmuslim, guyyaan jumcaadha guyyaa ciida muslimaatii jedhan. Akkana jechuun maali? Guyyaa gammachuu muslimaatii jechuudha malee guyyaa akka ciid al-adhaatii fi ciid al-fitriitii jechuu miti. Saniifuu shubhaan isin qabattanii deemaattan kuni shubhaa mawlida dhorkuudhaaf ragaa isiniif ta'uu hin dandeenye. Maaliif jennaan osoma ciid ka jennu taate nuti mawlidaan ciidiidhan jenne, garuu osoma ka jennu taate ma'anaan maal taha? Guyyaa gammachuu, guyyaa gammachuu keessa mul'ifannu jechuudha malee hukmi ciid al-adhaatii fi ciid al-fitrii qaba jechuu miti. Innamaa guyyaa gammachuu keessa mul'ifannee keessa gammannuu jechuudha dhaloota nabiyyi keenyaadha alayhi salaatu wassalaam.